Afrikaan mootota erga dulloomanii totorra'anillee aangoo dabarsanii hin laannu ja'anii fi yeroon aangoo isaanii gaafa dhumteef heera ittiin bulmaata ofii tumatan ciranii kan aangoo irratti isaan tiisuun bakka buufatan akkasuma kanneen walgahii hundarratti muganii fi paarlaamaa kutaa hirriibaa fakkeessanii ummata isaanii qaanfachiisan qofaa miti kan Afrikaan qabdu. Nama Afrikaa jechuun gurraacha, rifeensa qiciicaa, funyaan babal'aa fi qaama saalaa qofa baalaan dho'ifatee ummata qullaa yaa'uu fi bosona keessa yaa'ee bineensa adamsee nyaatu. Ummata duubatti hafaa akka taanetti biyyoonni Afrikaa yoo guddatan bu'uuraalee misoomaa yoo guutameef salphatti yoo wallaanaman ummanni isaanii yoo dhukkubaan hurgufamuu baatan biddeenni isaanii hanga dhumatti addaan citaa. Miidiyaaleen biyyoota dhihaa yeroo mara waa'ee Afrikaa kan gabaasan beela, waraana, dhukkubaa fi wallaalummaa qofa. Akkaataan miidiyaaleen kunneen Afrikaa itti ibsan hedduu hammaachuurraa kan ka'e ummata ardii tanaa bineensaan wal fakkeessanii sammuu ummata isaanii keessatti uumanii jiran. Afrikaan ardiilee torban addunyaarra jiran keessaa takka yeroo taatu bal'ina lafaatiin Eeshiyaatti aantee addunyaarraa sadarkaa lamaffaratti argamti. Ardiin Afrikaa lafa badhaatuu oomishaaf mijooytuu fi garuu bu'uuraalee misoomaa hedduun hanqatuudha. Uummanni ardii tanaa hiyyeessaa fi wallaalaa akka ta'etti yaadamullee ardiin Afrikaa lafa misoomaaf oolu parsantii 70 ol tan qabduu fi oomisha dheedhii industiriif oolu harka 90 ol addunyaadhaaf bakka irraa dhihaatudha. Akkam jirtan kabajamtoota hordoftoota Forex Entertainment kun qophii keenya qarooma durirraa jalqabee hanga sadarkaa addunyaan teenya irra jirtutti isin agarsiisu qophii uda qaroominaati. Egaa qophii keenya irraatiin waa'ee ardii Afrikaa irraa dubbanna. Waa'ee Afrikaa isa mana barumsaatti hundi keenya barachaa turre sanii miti. Isa ganamaaf galgala miidiyaaleen haasawusii miti. Dhugaa Afrikaa tan dhokattee fi akka beekamu hin barbaadamne irraa baafnee dubbannaati. Hanga dhuma qophii kanatti nu faana turaan afeerraa teenyitan kabajaati. Qopheessee dhiyeessaan qophii kanaa Ambirraa Jamaalee. Irra hedduun ummata adii Afrikaa yeroo jaamu kan sammuu keessa isaan dhufu ganda xiqqaa namoonni hedduun keessa jiraatan tokko akka ta'etti. Afrikaa jechuun ardii bal'oo biyyoota gurguddoo 56 of keessaa qabdu osoo hin taane ganda xiqqoo tokko akka ta'etti hubatan. Hedduun isaanii akka yaadanitti lammiin Afrikaa hundi hiyyeessa gochoo citaa keessa galu akka taanedha. Akkasuma lammiileen Afrikaa hundi afaan Afrikaa tokkicha kan dubbatanii fi hundi isaanii akka wal beekanitti quba qaban. Nama Afrikaa jechuun gurraacha, rifeensa qiciicaa, funyaan babal'aa fi qaama saalaa qofa baalaan dho'ifatee ummata qullaa yaa'uu fi bosona keessa yaa'ee bineensa adamsee nyaatu ummata duubatti hafaa akka taanetti nu beekan. Dubartoonni Afrikaa hundi karoora da'umsaa tan hin beeknee fi wallaaltuu ilmaan 15 deessee jireenya ishii guutuu hiraaraa jiraattu itti fakkaata. Afrikaanonni hundi hiyyeessa guyyarraa dhukkuba buseetii fi pooliyoodhaan dhumaa oolu daa'imman sababa beelaatiin hedduu qancaranii fi fuulli isaanii yeroo mara tiitisaa weeraramee fi du'aa fi jireenya jidduu jiran qofa yaadan. Ummata dhihaa hedduudhaaf Afrikaan dirree waraanaatii fi daa'imman waraana tahaniin tan guutamte. Boombiin daqiiqaadhaan tan itti dhukkaatu. Rasaasni yeroo mara akka roobatti tan itti roobuu fi daandiileen biyyattii waraanaa fi taankilee nama sodaachisaniin kan guutame itti fakkaata. Akka isaanitti dhukkuboonni addunyaa weeraran hundi kan kaan Afrikarraa akka ta'etti yaadan. Hanga koronaa gahutti Afrikarraa akka ka'e kanneen yaadan hedduudha. Dhukkubni HIV jaldeessota lama kanneen Afrikaa keessa jiraatan irraa akka dhufetti kanneen yaadan ummata adii silaa qaroomne jedhu kana keessaa hisaabaan qabu. Ummanni Afrikaa kan baratan, kan wallaanaman, kan uffatan, kan bishaan dhuganii fi nyaata nyaatanillee ittiin fakkaatu. Garuu wanni hedduu nama ajaa'ibsiisu faallaa kanaatiin baay'inni ummata addunyaa tanaa harka 17 kan jiraatu Afrikaa keessa ta'uu quba qabaachuu dhabuu isaaniiti. Pilaatineemiin parsantii 90 addunyaa tanaaf kan gumaachitu Afrikaadha. Koobaltiin addunyaa tanaa harka 90 Afrikarraa addunyaa guutuudhaaf dhihaata. Warqii yookaan daabni harki 50 Afrikarraa hammaaramee akka addunyaadhaaf raabsamu odeeffannoo tokkollee hin qaban. Yuuraaniyeemii parsantii 35 Afrikarraa addunyaan akka argachaa jirtus hin beekan. Kuusaan koltan harki 75 Afrikaa keessaa argama. Bilbiloonni qananii isaan ittiin of dhaadanii fi meeshaaleen elektirooniksii isaan ittiin fayyadaman hundi
koltaliin Afrikaa argamu yoo hin jiraanne akka hin hojjetamne hedduun isaanii quban qaban. Afrikaan yoo hin jiraanne daayimandiin addunyaa tanaa harki 65 ol akka hin jiraanne siin hubatan. Ilillii fi abaaboon isaan akka jaalallee isaanitti jaalatan sun Keeniyaa fi Itoophiyaa irraa isaaniif ergama. Chakoleettiin isaan lubbuu isaanirra jaalatan sun mukkeen kaakaawoo kan Ivory Coast fi Gaanaa keessa jiranirraa akka hojjetamu odeeffannoon qaban. Gommaan makiinaa isaanii osoo nafin mukkeen Koongorraa akka hojjetamu hubatan. Looshinii fi kireemonni isaan dibatan hedduun shiibatar Afrikarraa isaaniif ergamurraa hojjetamee isaaniif dhihaata. Shaayiin isaan dhugan harki 20 ol Afrikarraa dhaqaaf. Jaaketa leezarii fi borsaan isaanii akkasitti babbareedu sun beeyladoota Afrikarraa baafamee akka isaaniif ergamullee hedduun isaanii beekan. Suudaan yoo hin jiraanne saliixa waan jedhamu akka hin dhandhamne sin hubatan. Haa jennuuti addunyaan dhihaa waa'ee Afrikaa odeeffannoo sirrii hin taane kana akka qabaataniif sababni maali? Sababni addunyaan haqa Afrikaa dho'isitee gara hin taanetti hubatteef waan lamaan gurguddoo kana. Jalqaba irratti gabaasa dogongoraa kanneen miidiyaaleen isaanii dabarsanidha. Miidiyaaleen biyyoota dhihaa yeroo mara waa'ee Afrikaa kan gabaasan beela, waraana, dhukkubaa fi wallaalummaa qofa. Akkaataan miidiyaaleen kunneen Afrikaa itti ibsan hedduu hammaachuurraa kan ka'e ummata ardii tanaa bineensaan wal fakkeessanii sammuu ummata isaanii keessatti uumanii jiran. Inni biraa immoo mootummoonni Afrikaa gargaarsa biyyoota dhiharraa argatan akka hin dhabneef jecha biyyittii isaanii hiyyeettii akka taate agarsiisuu aadaa godhachuu isaaniiti. Biyyoonni Afrikaa tokko tokko tarree miidil inkaam kaawuntirii keessa osoo galanii jiranii sadaqaa biyyoota lixarraa argatan akka hin dhabne qofaaf jecha biyyittii isaanii hiyyummaa hamtuu keessa akka jirtu hanga agarsiisutti gahan. Wanni hedduu nama aarsu immoo biyyoonni Afrikaa hedduun gargaarsa argatan kana waan gaariidhaaf hiyyeessa gargaaruu fi bu'uuraalee misoomaa babal'isuuf osoo hin taane gargaarsa argataniin kiisha ofii gabbifachuu fi meeshaalee waraanaa ittiin bitachuudhaaf oolfachuu isaaniiti. Kan kanarraa hafee dhaabbileen gargaarsa idil addunyaatis akka kaayyootti kan qabatanii soso'an hiyyummaa hir'isuuf, kan beela'e nyaachisuuf, kan daaree uffisuu fi walumaa galatti biyyoota hiyyeeyyii ta'an yaalii isaan hiyyummaa injifachuuf godhan tinnisuudhaafi. Dhaabbileen kunneen garuu fandii kan argatan biyyoota Afrikaa keessa hiyyummaa waraana beelaa fi rakkoon hanga itti fufee jiru qofatti. Biyyoonni Afrikaa yoo guddatan bu'uuraaleen misoomaa yoo guutameef salphatti yoo wallaanaman ummanni isaanii yoo dhukkubaan hurgufamuu baatan biddeenni isaanii hanga dhumatti addaan citaa. Kanaafuu ummanni Afrikaa akka hiyyummaa keessaa ba'an yoo barbaadanillee guutumaan guututti garuu hiyyummaan akka irraa bilisa ta'an hin barbaadamu. Beelti akka irratti barbaadanillee guutumaan guututti akka dhabamtu hin barbaadan. Wanni hedduu nama ajaa'ibsiisu inni biraa gara Afrikaa kibbatti tan argamtu biyya Bootiswaanaa jedhamtu fakkaatu jira. Bootiswaanaan sadarkaa Afrikaatti qofa osoo hin taane akka addunyaatti biyyoota guddina diinagdee saffisaa galmeessan keessaa takka taatee jirti. Biyyi xiqqoon kolonii Ingiliz jala turte tun jannata Afrikaa jedhamteeti yaamamte. Addunyaarraa daayimandii oomishuudhaan sadarkaa durarra jirti. Arbi 130 kan jiru biyya tana keessaa. Namoonni yeroo konkolaataa kararra oofan daandiin kan itti cufamu namootaan osoo hin taane heddummina arbaatiini. Afrikaa keessaa dimokiraatiin durirraa jalqabee kan jiru biyya tana keessaa akka ta'etu dubbatama. Bara 1966 erga kolonii jalaa ba'anii jalqabee aangoo gadi hin dhiisu jedhee mootummaan didee tokkolleen Bootiswaanaa bulchee hin beeku. Bulchiinsi korojoo hatu hin jiru. Biyya sirni aangoo dabarsuu karaa nagayaatiin ittiin raawwatamu biyya ajaa'ibaati. Afrikaa keessa yeroo filannoon dhiyaate lammiileen biyyattii kan hin sodaannee fi hin rakkanne kan jiran Bootiswaanaa qofa keessa. Hanga ammatti mootummoonni biyyattii bulchaa turan yeroo seeraan isaanii fayyamame lamaan malee mootummaan kottaa humnaan na buusaa jee uummatatti dhaadate biyyattii gonkumaa mudatee hin beeku. Mootummoonni isaanii hundi kanneen baratan uummata isaanii kabajanii fi biyya isaaniitiif hedduu yaadanidha. Baay'inni uummata Bootiswaanaa miiliyoona 2.2 yeroo ta'u uummanni biyyattii kanneen baratanii fi naamusa hedduu qabanidha. Afrikaa keessaa biyya yakki itti xiqqaatu fi nageenyaan sadarkaa durarra jechuudha. Ilmi mootii Ingilizaarii fi haati manaa isaa Meegan Markel uumama ajaa'ibsiisaa biyyattii nageenya biyyattiitii fi amala qabeessummaa hawaasa biyyattiitiin booji'amanii Bootiswaanaa keessatti mana ijaarratanii umrii isaanii guutuu achi jiraachuudhaaf akka karoorfatantu dubbatama. Afrikaa keessaa malaammaltummaan gadaanaan kan jiru illeen biyya tana keessaa. Bara 2008 hanga bara 2018 kan biyyattii pirezidaantummaan bulchaa turee fi yeroon isaa gaafa geessu karaa nagayaatiin kan aangoo dabarsee laate pirezidaantii Ayaan Kahamaa eeyduu tokko malee sa'aa barbaadetti kararra kophaa isaa akka deemaa tureetu himama.
waan ajaa'ibaa kun hundi kan tahaa ture Afrikuma tana keessatti waan hedduu nama gaddisiisu garuu miidiyaaleen cinaacha gaarii Afrikaa kana gonkumaa hin himan yoo himanis jallisaniiti nutti himan sababni isaatis ajandaan isaanii waan kanan tahineefi Afrikaan mootota erga dulloomanii totorra'anillee aangoo dabarsanii hin laannu ja'anii fi yeroon aangoo isaanii gaafa dhumtes heera ittiin bulmaata ofii tumatan ciranii kan aangoo irratti isaan tiisuun bakka buufatan akkasuma kanneen walgayii hundarratti muganii fi paarlaamaa kutaa hirriibaa fakkeessanii ummata isaanii qaanfachiisan qofaa miti kan Afrikaan qabdu. Mootummoota akka biyya Bootiswaanaa kanneen seeraa gad ta'anii hawaasaan tajaajilamuuf osoo hin taane hawaasa tajaajilanii fi malaammaltummaarraa qulqullaawanii yeroon aangoo isaanii ummataaf deebisan kanneen adeemsaan gara fuulduraa fidaati jirti Afrikaan. Haa ta'u garuu mootummoonni biyyoota dhihaa Afrikaa jahanii ardiin isaan ummata isaaniitiif uumanii fi waa'een ummata Afrikaa keessa jiraatanii kan isaan ummata isaaniitti himan kabajaa ilma namaa kan hin eeynee fi ummata isaanii biratti fudhatama guddaa argatee dabana addunyaan gara hundaan wal quba qabdu kana keessatti illee ummanni Afrikaa kan hedduu beelawi hiyyummaa hamtuu keessa kan jiraatu duubatti hafoo fi qaama saalaa qofa baalaan dhoyfatee ummata jiraatu akka tahanitti kanneen yaadan lakkoofsaan hedduudha. Egaa kabajamtoota hordoftoota Forex Entertainment qophiin keenya arraaf qabannee dhiyaanne kan hanga ammaa hordofaa turtan kana fakkaata. Hanganumatti nu faana turuu keessaniif galatoomaa jechaa qophii uuda qaroominaa biraatiin hanga walitti deebinutti nagaa keessanaaf tura.